Gaaf tokko asii ka'ee paaspoortii muradhee immigreeshin deemee fiizaallee dhahadhee piroosesii fixee tikeettii muradhee xiyyaara yaabbadhee Kanaadaa qubadhe. Magaalaa kee badee guddoo bashannanee otoo miilan deemuu dadhabee harganee mana viillaa tokko fageenya milladhee achii itti goree waa xiqqoo boqodhee bareedduu Oromoo tokko achitti argadhee akkam jirta jedhee nagaa gaafadhe. Akkuma nagarteen kaatee na simattee akka waan na beeytuu jigdee nan maramtee ofitti na qabdee baga dhufte jettee goota baddaa baalee jettee na seeqattee gurran na hasaaftee akkana naan jette. Anuu dursin beeka baay'een si jaalladhe nama jiru keessaa suma caalchifadhe. Anuu carraa qaba baga si argadhe. Akkam jirta gurbaa leenca baddaa baale goota gootummaan isaa nama hunda caale. Si arguuf gammadee gahee of wallaale. Ajab hojii rabbi jechaa na simattee bakka sanaa fuutee manatti naan galte. Amma takkaa jedhee qilleensa fudhadhee bareedina mana ishee takkaa mimilladhee maqaa isii dabalee biyya isii gaafadhee deebii isii eegaa ija kee daawwadhe. Simeen aan jedhani biyyi kan koo Jimma seenaa kiyya guutuu dabaleen siif hima jettee ofiin boonaa yoo siin jammarte qalbiin koo barriftee Jimmatti naan galte. Lafa quufaaf badhaadhaa kan bunni akka bishaanii Jimma biyya jaalalaa biyya dammaaf aananii biyya garraamummaaf namummaan keessatti biqilte kan quufaaf badhaanni keessa mandheeffatte kan hayyummaaf gamnummaan keessatti ijaarratte biyya abbaa jifaar kan rabbiin eebbise maal qaba otoo geessee rabbiin achinna hambise jecha anaa qalbiin badee yaanni fageessite hundee koo jettee Simeen ana dammaqsite. Idaa gidduu kanatti isiin waan baay'ee natti himte. Awwaan isheen natti himte waan baay'ee hin dhageenye kan isiin boodan natti himte sun garuu waan an takkaa hin eeyne. Baguma naa dhufte leenca koo sanyii waaqoo guutuu ani sitti heerumuun fedhaati hoo nan fuutu akkas naan hin jenne afaanii baafatte. Haa ta'uutii qalbiin koo yaada ishee hubatte waan garaa isheen dubbattu safuutu sakaale aadaa fi safuu warra ishee anis yoom wallaale kanaaf yaanni ishee akkas hubannaaf gale. Gurra koo amanuun dadhabe gaafa isheen akkas naan jettu. Ana qofaa miti warri koos ni jaallatu mana keenya keessatti waa'ee kan kee dubbatu. Kanaaf amma ka'een wal isin agarsiisa gaafa naan jettu miilli ishee akka allaattii barrisa. Kochoon barristeen beeku gaafa isheen gad deebitu maatiinis wal duukaa dhufe kan walirra jatu. Maatiitu maatiidha abboo maatii rabbiin eebbise harka isaatiin faayee rabbiin simee jala gadhiise. Akka aadaa Oromootti tolchanii na simatanii aadaaf duudhaa isaaniitiin qalbiin hawwatanii maashina dhaabeen beeku marqaa buna hoo maaltu danfise tarii simeetu harka ishee bareedaa kana diqqoo irra harkise. Akka mool faana dhufantu baay'ee na ajaa'ibsiise. Keessummoomni guyyaa sanaa Oromiyaa na yaadachiise qaaman Kanaadaa jira garuu yaadan Jimma qubsiise. Gidduu kana abbaan ishee akkas naan jedhani kan fardaan barbaadanii lafootti argatanii jechaa yoo mammaa kan fuulli isaanii hanga'ee anas onneen koo utaalee Simee gubbaa na bu'e. Simeenis dhuguma Simee akkuma maqaa isee ni bareeddi yoo jette rabbiin maalumatti hambise. Simee magaalaa furdoo diqqoo abbaasii fakkaatti. Kuula afaan booraa nama keessaa mul'atti. Ni hanga'a fuulli ishee nural'eenii fakkaata. Mishik jedhee ilkaan ishee akka aananii addaata. Filfiillii kaarruun ishee fageenya irraa mul'ata. Bushunqura baaqulaa boci ishee qalbii si hata. Bilillee morma lookoo iji ishee nama hawwata. Damma nadhii bulbulaa miilli ishee diqqoo wayaa keessaa mul'ata. Ardhuma naaf dabarte jechaa anaa gammachuun fagaate yommuu lafaa utaalu edaa lafti bariite. Hebo? Oh, sorry, I'm sorry.